Yoo harka fuunee kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa kanneen biyya alaa biyya keessa teessanii nu daawwachaa jirtan marti bakka guyyaa har'aa waliin keenya isiniin jechaa oduu har'aaf qabannee dhiyaanne isinitti muunqasi faana turan jirso wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin hidhaa fi ajjeejan ilmaan Oromoo irratti raawwatamu cimee itti fufee jiraachuun himame. Godina Harar Gilixaa aanaa mi'eessoo keessatti qotee bulaan Oromoo tokko mana hidhaa keessatti bifa suukkanneessa ta'een ajjeefamee jiraachuun beekame. Bal'ina isaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Harar Gilixaa aanaa mi'eessoo magaalaa mi'eessoo keessatti ajjeeja fi daraan uummata irratti raawwatamaa jiraachuun maddi keenya madda nageenyaatti. Hidhaattoonni mootummaan Impaayera Itoophiyaa barattoota Oromoo fi qeerroo bilisummaa Oromoo kan karaa bilisa ta'een sagalee isaanii dhaggeeffataa jiran ukkaamsanii asii buutee dhabamsiisa jiraachuun dhagahame. Fixiinsa lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jiru kan Finxaaleyyii Amaaraatiif. Hidhaattoota bibbittiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru qeerroon bilisummaa Oromoofi. Barattoonni yuunivarsiitiilee garaagaraa jibbaa agarsiisuun godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti. Mormii cimaa geggeeffamaa jiraachuu fi fincilli barattoota Oromootiin geggeeffamaa jirus cimee itti fufee jiraachuun beekame. Haaluma kanaan humnoota mootummaa bilxiginnaa barattoota karaa nagaatiin sagalee isaanii dhaggeeffataa jiran ukkaamsanii asii buutee dhabamsiisuuf irreebicha irratti raawwataa kan jiran ta'u qeerrolee warraaqsicha irratti argaman himaa jiru. Barattoota hiriira mormii godina Booranaa aanaa bulluqitti xiqqoota mootummaatiin ukkaanfamanii jiran keessaa muraasni kan maqaan nuge kanneen armaan gadii kanam tokko Roobaa Areeroo jedhamam, lama Jirmaa Jiloo Waariyoo jedhamam, sadi Jaatanii Booruu jedhamam, afur Jaatanii Gollicho kan jedhamu yoo ta'u ishaan Gufuu Duubaa kan jedhamudha. Akkasumas barattuun Sakaatee Taadhii Duubee jedhamtu baay'ee rukutamu miidhamte jiraachuu simamee jiram. Harar Gilixaa aanaa mi'eessoo keessatti dhaafii daraaraan uummata irratti kan raawwatamaa jiru yoo ta'u nama eenyummaan isaa beekamuun dandeenyem. Mana hidhaatti baasuun ajjeesanii gatunaan gaammaan reeffisaa dhabamee akka jiru jiraattoonni onichaa dubbataa jiru. Barattoonni walayita laganna nyaata geggeessanii jiraachuun himame. Akkasumas gocha sanyii duguuggaa qotee bulaa Oromoo irratti geggeeffamaa jiru balaaleffachuun mootummaan abbaa irree Abiyyi Ahmed akka aangoo gadi lakkisuuf gaafatanii jiru. Oduu keenya gama biraatiin barattoonni Amaara Faannoo mana barumsa keessatti ijaare jeequmsa kaasuun qabeenyi hedduun barbadaa'ee jiraachuun dhagahame. Bal'ina isaa Jamaal Mahammad waan qindeeffate qabu. Gareen Faannoo Amaaraa mana barumsaa garaagaraa keessatti ijaarte faaruun alaabaa Oromiyaa nurratti hin faarsinaa jechuun jeequmsa kan uuman yoo ta'u, qabeenyi mana barumsaa hedduun barbadaa'uun dhaga'ame. Mana barumsaa Finfinnee keessatti guyyaa dhingaddaa jeequmsi barattoota Amaaraatiin kan ka'e yoo ta'u, sababbiin jeequmsa kanaattis faaruu alaabaa Oromiyaa nurratti hin faarsifamu jechuun eegale ta'uu maddi nageenyaa maddeen irraa odeeffatee jira. Akka maddi keenya gabaasa nuuf laata jedhutti barattoonni Amaaraa kunneen kan Faannoon Amaaraa ijaarte akka ta'ee fi jibba Oromummaatiin kan guutaman ta'uu ragaaleen garaagaraa isaanuma harkaa ba'aa jiraachuu dubbatu. Sababa barattoonni Amaaraa Faannoon Amaaraa achitti ijaarte jeequmsa kaasise kanaan qabeenyi mana barumsaa hedduun barbadaa'u eeranii jiru. Koongireesiin Federaaloo Oromoo yaamicha waliigalaa dhiyeessuun Oromoof Oromiyaa dhumaatii irraa baraarruu jedhe. Akkasumas ibsaa guyyaa har'aa baase kanaan yeroo ammaa kana Oromiyaa waraana fi manca'insa siyaasa waliigalaa keessa jiraachuu eeree jira. Guutuun gabaasa kanaa dabalataan akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Ummata Oromoo fi Oromiyaa baraaruuf yaamichi waliigala Koongireesii Federaalaa Oromoo irraa dhiyaate. Koongireesiin Federaalaa Oromoo ergaa Koongireesii Ummata Oromoo fi Warraaqsa Federaalaa Dimokiraatawaa Oromoo walittiin makamuun qabsoo karaa nagaa eegalee har'a waggootii 13 ol ta'ee jiram. Koongireesiin Federaalaa Oromoo qabsoo karaa nagaatti amanu yoo aangoo karaa dimokiraatawaa ta'een
gami uwali tibu insi kanin jirrim mirgota na moma fi demokrasi la mile kan kapaja mu fi dina gdin biya kenyo gudda chunna gafitas gabi uwali rain chine akaduhum nandamu sirriti amannam buru makanan kafaun filannu biya lesa biya kanaki sadim ngegefa maturan afur barakuda sagal sagal tamilamam kuda sagal sagal tamitor babi kur malama fi lamam akasumas kumalama fi torba irratiyo irmadum filannu baraku malama fi kudasadi gegefame kesammo umnan dibamim bahu isa be kamadam soji demokrasi fi sirna federalizmi lugwa gegesu fi giddu kesadim kafaun ke olana kankaputo ummat biyati kanab motumba wan biya kana bolcha turani fi bolcha jirani biyota biya kana fanam wale tidienya gari kabani vida bile demokrasi biya kesa fidila dunyati ifadam ato umale bulchito ni biya kana mirga sabab sablam mifim umata biya isani eksusun karat demokrasi ugwatin filano dan angko arga churratum nak awetin sagale umata ukamsun angko ti olbo filachun fedi angko isani guta cha akaturanifim iti jiran kamolin ilalatan hundu ifadam barotan afran darban urumia keset itopia marti waliti buin safi waran gege fama jiranif sababin dursa umman nikinyam kapso waggo tan iraf sirna demokrati ummata fi bulcin sa federali timidugam waltiku walki tumma fi bilisum marratun da intas famogo chum olan tumma partim tokon kano ganamu sirni abba irre iti fufu saatim mallina fi kabiye jijirami jarrati wali galde kanin kabni misensi adawa ijijirama baraku malma fi kudan marakute nyamirkane surra fedi dipo angof kabum biyatifim umata shengara warana fi manche insa galchun kesumam adawa imbaka kambu e partim bat adina dogongora kemiri deki siyasa hama kesam adawa igalche ture sanirra tirre surra bulchin sabba irrum mahara itti fufu sochum isati maqafilan nuha kakabesa fi bilisatim tiyatiri siyasa adwa irradibun ummata topia machati abdi kutachi suke sagal chusatim wagota walaka jarra toko fi gafata makanture gafi ummato tadebi surram mutum mahara sagali ummata ukwam sute itti fufu satim kanumaan ordofe yero am ma kan romia warana figga gamasiya sa wali galakisam ta eke sa galte jirtim guya guyan dibbo tam baye kala kama namoni na gayo ajje faman kumata malla kama nimmo sababa wali tibu insa fi ongeng kendai kabenyi isa irra bukon dengar sa gaha mali belafim korraf sa tilamani jiru nan olla irra kanning kan akasmas nan romia kesa tiar kalafat jala atin kannin jijiram nifim idatanum nabilisha umnafando fitatot motum nanno amaram de garaman da imman dubarto ta fi imman goddo ta yero kalan mando ta yero samani fi konnan ummata yero barbadesan manni oromo akkaata era fi seeratin mootumma itti gaafatamu managenyu ummata eesitum dandawin argannim milishoonni kun ukaamsudhaan harka isaani kanneen galshatan nargaggoota nagaa qeerro shanee qabne jechuun haala suukanneesan ergaa ajjesanii booda bifa faallaa amala namoomaafin aadaa safuu biyya kanaa cabsen akkasumas haala waltajjii kanarratti addeessuu hin tolleen faallaa godhanin refa irra tiroga insa tabatan agar sifamu ummati jande garto ta shane fi sorto ta shane da kanaf qurtummi kabum galani chogok su barba jise je julla farra la farra raya itisam umna da oromia vi polisi federalan akasmas qillen sarran umno ta biyala qinde sun tiyaran amale yidironi dam jet vi helicopteren waranatin be bakke wangaba tim akasmas ba kamanni jirenya ummata nagarati mannem barnotam bakewan sagada amanti wan adda adda oso addanim basin makato goti bombi fi
rokte ti wan itti robsu namota na gafit ajan ragon romia ke se jiru sadar ka ganarainge indura karana ga marisia sanfala akka arga turrede de bini mafi galcha fi turrem omni parti badadi nagar uami chakenya dagof e yamama tawdi suni fi ummati chatuffa churrakke chafuru mala warana fidajun namota na ga du'a fi darraf saqlim adim sadogongora kun waggota afur bodele bu'a kanim fitnim ta'usara yuga gamasiyasa daran akka babaldatufim waltata akka ta'udda baris ammo akutale oromia mararratim akka babaldatu ta'asiteram unda jala ammo kama malafarra okora isa kantem ala gaga malam milena gafsatilun akko firra ittisangotun akko fi idachi so filajun isa nanno olla irram munote jaramani fi datan garana noromiyati godina wallagatin akasma shawaka ba shawaba akka galani warana irrat akairmatan wocho noromiya kesati umati edduf kannen afferan alawan waliti bu insa wal walini kannin ordof season akka umma mango chajram ala kanana ango motumma irra kanjiru partim bad adina ste warra cina isati waliti kabamun lillisto ta siyasa hokoratin dirkamun manchatin nagenyavim siyasa dinagde awasumma fi kufati wali galabiyyale sakanto atamun dandami umediram kanafu babalawan wali galakun ummata oromofim oromiyati akasumas itopia dufu jiru kanarra bararufim kongirasim federalu oromon kamole armangaditi uami jargamani dabar sedira kofa parti badadina fimotu malaf dandi wanna kenyor dufu ra warana kesati ida muntil mamam tota tokon tokon warana kapati kegefame lammile 1 million toko chalan muwato komale akat umatan kantas partim belte ginnam dogongora kana irra barajurra koromia karana gan hi kuvialu irra kara fallanto oftan yerongatin oftulu marra yumatin itivovos murte sunisa dogongora sena dipamangoli viyadi bi ummata shebadi wali galambua isa tilmamam namadi bosatileram akumarrede debimbe sefne dirako wansi siyasa fala siyasa barbaduram jennona wandan qaman dibun dan dinum nafilateram bharat barotan afran darban oromia kezete etiopia maratin duati lammilina gagev gajru barbada insa qabenyafin muqati akasmas baladi gamsi biyatir sababi dursa sadarka sadarkan sirna federalizmi sabdan nesadi guviyali wantasi baman yotan dursa itigafatama dan dinaginyam kambabali fatumna parti badadina fi garet abilen siyasa de gartotafim gursitote isato isa ummato topia marafi awasa dunyaf jabesine ipso barban gafi mirga umani oromo waggota deraf karana gandi esature parti badadina humna fi umna qofam furu murte sun isa sene kufati abbotire motu woman darbanirra baracho dabo isa agar sisam asirrati undu bacho kankabu dimmi guddan toko ukamsa ajje chafi marano manni ormo kara sagante fame fik indan irrati gegge famaturem karana gati ditti kapsa turelli ajje chafi ukamsa daranam machadufun kufati dinag debu ura jirenya di guni fi wabina ganjiracho dabam kufatin obsa kabu fitacho ufu isatin rako avri vajji sakanaf immo falana gafi siyasa wanam matatim ariti dayo hin argamne ummati chafim biya bala hamaf saat lukan dande susubadi wali gala akko umma majum ubacu barbaci sadam kanafu partim badadina ejjenno dankama isa jijjirra junata tama maridu ga umno tatabile siyasa oromo wajin akatasi sucim sine nigafannam motumman nanno amarum note addote isa oromia kesati bobbasi ajje tisukanne sarawacci sajrum
Atataman akabasu akasumasum nota fit insatin nano amara kesatim. Gurmahun danga chiani umatoromorra talella gegesan akato atuniu bachinam. Lama fahawasin idil adunyati fahawasin idil adunyatin. Rafa masiasa warana igat angalasa iya kota warana fin. Sarbama mirgotan moma biyati kese jirukun kan hunda ilalla tutokum. Isahu bachun fala nagetnya wali galafim. Hunda amati tau barbadura fala kuta biyati tokokofam. Kese tidangke famiratit iye fajuvi umati oromia kese digegge famajum. Mugasun sochi nagetnya lammile biyati kit ankan ilalim. Rakowan walfakatin adem safala adada fay. Malato isarra yu nagin Ethiopia marafu wabito kanin dandenyim adem sa dokongora uante fatataman sirre famu kabam asirra tiawasini idil adunya tivi ibsu kambarbanu rakombu urabiya kenyam kabase kibatil mamini galma gohu chimse demokirasi tiv yadame sungal magohu di sungga gamat ufuta un isa jala murame bekamu kabam Kanafu kanin jalan Ethiopia tatan. Awasin idil adunya motu manfederal Ethiopia biyati marakese dike summa oromia kesedim. Kanjirofu al tabde wan siasa karahumna irra marivi karanagan. Hiku fe jenno dankama isa irra tijijira yada akatasisu. Iba siasa barbaci sate akatasifamu nikafannam. Kesuma walte insi misoma biyot. Gamta Afrika, Gamta Afrika, Gamta Europa. Labata motu mota gamto mani ummata kapso ofirra kola chuf gege sude garufim. Buket abba chuk motu ma abba irra iya kote dil adunya namo marra tirawatan. Balale fajun geke sa wante viro amma biya topia kesetim. Motu mambat adina bifakin daifi tarsim main iya kote idil adunya namo marra tim. Rawatu ummator morra tidulan gege sajum. Kana uba chungo chamotu mabat adina kanarrati ibata chisum. Aka umata oromo vi oromia china tabbatan kafa unkapaja uwa micha singnif goderam. Sadafa umata oromo marab motu mamparti bat adina oromia gutu dirre waranam. Gochajira kapso hakaf dogo darga gota kumashan ol itigabateram. Umata sirna federalizimi lukwa fi demokrato abbaro. Taf kapsafim ture gata jisun gafi wa mirga kesaturim tokole no sosi finde bif nefala isati wagotan irrati kapsahaturtim sirna ukam sadarka sadarkan sirriti debisuf ijaruf kara ifatim fi akasumas doksate niyalin kindai irga egale ubo buleram sababa kanafi waregama ilmanke timfide charran jijirama batamu isarrayum malan enyumma kefi jijirra juke si korkuful durake tidan kamim akasumas bala ijabase siti ufakanto kummakim egum bifa kindahe fi ijarame matake kekim gandake vi nandoke waluma galatim romia dan kaminan akka egdu kalatimaran wali birmajudan walbira akka abbatu fi walgargarun yero kormata kanan darbu akka kindesanif kafa uwami chakabso isadin tasise Afra farratum nota siyasa kaf ormo fdi kapsa anifi umati chunkursa fi salpin ummato ormo irrati angarra gajiru sabab bindur sech imina humna chunkursi toto so intanim walko kodi tum nota siyasa ormo fdim lugakana sirri tuba chunkara gartumma siyasa titika chinatir isudan bhala jirachu fi jirachu tabun ummata kenya fundurat abbatim jirukana halat dan denyun Iddo dan digiti walodan Ako firrati sunuf kapso waloti Fuwami chasena kabesa kafaun isim dabar sediram
Shanafa bakota ormoti fayoni ormum. Ojetoni artistoni gazetisitoni vi abbotin kabenya biya kesa vi biya lajetan. Undi ummata kenya vi biya kenya ratu ummata vi gaga amat ufajrum. Ubachum bekum sakank abu bekum sank abenya kank abu kabenyam. Umna kank abu humnan kan yero kamiyo chala ummata romochina akat abbatanikim. Bala jiraju vi jiraju abu fuldura isati yudan kamejrum. Aka irra itista uami chaken isin badabar sinejiram. Imman ummata kanin misomni polisi oromiam. Raya itisabiyam. Polisi federala kamulin nagin tatan kapso mirga umman nikesan karana gatim. Sehra kabesan tasisa jiruf gekesan akabatani fuami chasena kabesasin ibdabar sinejiram. Ummatota topia fitabile siyasa kan kapso tanim. Motumman parti bat adina fi degar toni sani fi di umma ango sanim. Gal mango falla iyad fumata nutti esa turrim. Abba jumbiyati fi ummati jagara gaga amawali galati gal chajrum. Kunis til mamak amuli tokon tokon umati ummata miliono tantil mamam. Bukati ummata miliono tantil mamu barbadaw dinagde waggote dumbiya timba kabusun dandenyim. Ordov si se jirat umatim kun nahin gaw jedim. Warana fit umati gamakaban ture kara nagadam furu. Yali gocha jurule kuta gudda biya tikante oromia akainam mannim. Gochun umati fi dule itivovinsa ordovajram. Anafu bulchinsi demokrat. Tua filanno bilisafim akakabeza irratun dai umun sirna federal wato kumafim bilisumma ummato tarratti buure fatim ijaru walfana ijarra junun dake nyabu wabi wantif kapso waloti wamiche sinif die sinirram kisuma ummani amarum not shira siyasan kodani bitu tokon tokotim saatila mutisun olla wankesam falana gan jiraachu geekesan akabata uamichana gan walim jiraachu isini gone jirram Kongresi federal oromo sadasa digdemi sagal baraku malama fi kuda shamfim finnim ibsa kerro bilisum oromo mbasa sochi baratto tagara warraak sagalana ummatati chesisun kapso kenyo walabumma bilisumma fi birmadu marra tiago labnu jachum ibsa jira Bandina sa Jamal Muhammad Dabalata wang inde fate kama. Warrak sigalana ummata watabaji sadya kumala mafdikdama labsame hojiti senun isa niyada tama. Ata umale yero sanati oromon hundi walfana damma kudabun kunjijiram ni dufejede waita osobu kun ammo filanno haka kabesa abdatature. Kanamales MCBN ni o labsa chutin akka wang gabrumman wagga libba olif. Nurati hunde kurate hawi kofan bukau dan dauti garamum mati dina ofiti kesani ilalun turera. Hala burjaje safi rakisa sana kesati keron bilisumma oromo abawa wabotin taligam watabaji sadye kumalama afdikdama. Warrak sagalana ummata fi mudde kuratorba kumalama afdikdami toko ammo. Warrak sadidda uwerara minilik labsun dula bobba abawa wabo maka gotota waregam tota oromo. Akata dasa birru elemo kiltu nadi gamada fi lagasa wagifan labse tarkam fi furachu chimse akasumas labsi imara garafin finne walid warrak sota sana walitti hidun hala rakisa kesati gaggesa turun waregama itti bafamen oromon akasabatti wabi fi abdi horachu dandae wabon hinjiru jedama ture fi qerron digamer jedames oromia walgehe walin arsa kafalu chimse Nuwalin dadanna wal males mal kabna. Yero amma ammo halli hundi wal charale tokumma oromo hojin agar sifa majira. Misenson ni wabo mormi isani irrajite gojjamiti dawan nafdihate sababa oromo taani oromiaf kabsaani kofaf male kuta yokin amanta isanif morma chitan miti. Hagabiyya mata kenya fi motumma ofi kenya ijarrachun walabumma fi birmadumma oromia mirkanesun. Bilisumma kenya hingon fannetti dinni nusalpisu hindisu. Kan mesha adatin harkafi harma murature amma mo dironitin morma fi kama gutu barbade sajra.
kana wanta efso chimbara tota kun gara warrak sagalana ummatafi warrak sadida wera milik orgudachun akka ofkabachif nudamna toftale warrak sagalana ummatafi warrak sadida wera milik irradebin kan waliyada chifnuta oromo galana irradan galana oromia bararun oromo bararuda ega kapajam tota fordof tot media maddenegenya odun harraf qabanne diyanne kana gamma dawatanida opile maddenegenya fanda wacho barbadan twitter kenya fi page kenya akasmas youtube kenya jalada kasininjecha agwan walin turtanif galatoma